Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota, jaalatamtoota, obboleeyyan keenya muslimtoota, gaafii teeysan deebisaa ammallee itti jirraa jechu. Xayyib. Guyyaan kun guyyaa saftiiti, 12 Jumaadu Thaanii bara 1438 jira Rasuula alayhi salaatu wassalaam. Gaafin guyyaa jum'aa nu dhumatuu diddeeti heddummaattee, gartee torbaan kana hunda waan Rabbi nuu mijjeeyse isiniif deebifna jechuu insha Allahu ta'ala. Hin jarjarfatinaa. Gaafattuun akki jettu, annin jiraadhaa jetti, hojjattuudha. Gaafii isii keessatti akki jettu, annin jiraadhaa, nama tokko wajjiniin, jaarsa dullacha umriin isaa amata gartee 80 yookaan 90 taha, mana kophuma isaatiin khidmaaf bira galaa jetti. Khilwaani ja'amaayii shari'aa islaamaa keessatti? Na'am, ni ja'ama. Dhiirti amata dhibballee yoo taate, keessaa yoo qaamni fayyaa qabaatee raahaa qabaatte, nashaata hedduu dhabdi, dhala deddeebi'uudha, mirqaana dhabdi malee harakaan fixattu. Aslan waani birinkillee tarkaanfattuun dhiirtinuma gartee deeysi jammaymaysa Oromootittu dhala ni ulfeeysiti jedhan. Waan saniif jaarsa kaatimaan dhoorkini, irraa fagaadhu, ifillee gartee hin balleeysini. Wanni gargaartun jirtu, riskii biraa barbaaddadhu. Haraami, khalwaadha je'amti jechu. Hukmiin umriidha shari'aa islaamaa hin jijjiirtu inni guddate jechuudhaaf. Tamaam, irraa fagaachuudha qabdaa jechu. Ammallee gaafattuun akki jettu gaafii isii keessatti, baarakallahu fiikum, haadhaa fi abbaa kiyya duraan akka gaariin odoon hin heerumin gargaaruu ture. Eegaan heerume ammoo akkas hin dandeenye, diliin maaltu narra jira? Fattaqullaa mastata'atum jee Rabbiin, hanga dandeessu gargaarta. Gargaarsa sirratti gartee waajibaa miti yeroo hunda. Isaanis rizqii qabanii if danda'anii jechu. Yoo dandeesse waan dandeessuun gargaarta, sirratti dirqamaa miti. Ammas obboleettiin teenya takka gaafii isii keessa akka jettu, jaarsa kiyya gargaareetiin na fuudhe jetti, ni tahaa jetti. Mahariis yoo siitti godhe, eega kanniteefi milkaasaa ta'e, wanni hin taaneef hin jirtu insha Allah. Karaa gabaabsite jechuudha, badii walit dalaguurra karaa santu gaariidha. Ammas obboleettiin teenya ta gaafattu akki jettu, baarakallahu fiikum, du'aa'ii afaan arabaatiin kadhachuun beeku, du'aa'ii gartee rasuulli fi qur'aana irraa dhufte, ta rasuula irraa dhufte afaanumaan beeku yoon kadhadhe Oromoodhaan narraa qeebalamaahii jetti. Maaliif hin qeebalamne? Makluuqni Rabbii dilli bani aadam kun afaanuma arabaa beeka, ammoo barachuun gaariidha. Masalan, rabbanaa atinaa fi dunyaa hasanatan wa fil aakhirati hasanatan wa qinaa cadaaba annaar, اللهم إني أسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمت منه وما لم أعلم، وأعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمت منه وما لم أعلم. Hanga kana masala yoo baratte cufa du'aa isii wali qabde, Oromoonis kadhattu, Amaaraan kadhattu, Ingilizii Faransaan kadhattu, afaan feeteen kadhattu, Rabbiin qeebalaadha. Inni qariibun ujiibu da'wata daa'i je, afaan saniin malee hin jenne. Du'aa'ina mana kadhate hundaniin qeebalaa je Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Obboleettiin teenya akki jettu, ammas gaafiin isii takka, qur'aana faatihaa, yani qur'aana suuratul ikhlaas, suuratul birabbinnaasi fi birabbil falaq sadi sadii qara'anii salaata boodaan fajrii fi magriba keessatti, salaata kaan keessatti takka takka duuba qara'anii jechaadhaatu dubbatama. Salaata odoon salaamanne keessa qaraana moo eega salaamanne? Barakallahu fiikum. Eega salaammattee jechu, eega salaammattee zikrii tasbiiha gootee ayatul kursiyyi qaraate, achii booda fajrii sadi sadii qaraata, magriba sadi sadi, zuhrii immoo takka takka qaraata, asriis akkasuma. Barakallahu fiikum. Diin Rabbi nu haa fahamsiisu, itti nu haa dalaysiisu. Eega salaammattee jechu. Gaafattuun takka akki jettu, subhaanallah, gaafii ajaa'ibaati ammaasi, hoggaan jaarsa kiyya wajjiin bule hoggaa hoggayyuuniin dhiqadha, keessahu mataa gad yoon dhiqadhe ni tahaahi? Mataa gad yoon dhiqadhe ni taha? Subhaanallah, tun jaahilummaa eeysaa dhufte jechu. Bakki takka qaama keetirraa goggogni hafuun hin tahuu, rifeensa mataarraa qabdee hanga jalaatitti hirphaatitti jechu. Bobaa keetiis, handhuura teetiis, qaama kee bakka dachaatuu cufa dhiquun sirratti waajiba. Gaafii isii ta lamadaa obboleeytii teenya takkana gaafattu tana hin fahamne. Hoggaaniif nuti dallanne gartee maallaqa nuu kannanii nu akka waan nu araarsuuf, maallaqni sun nurratti haraamii? Maatti dadallantan? Wanni dallantaniif hin jirtu. Damoosa gartee isinirraa booda'ansuuf isinii kannan taanaan maali rakkinni? Wannummaa maallaqa ziyaadaa fudhattaniif isin firraa araarsuudhaaf ormi ziyaadaa isini kanna gubboo jechuu, san rashwaadha, gubboodha jaamtii, sun haraami jechuu, jaalala isaaniitii miti. Gaafa ammas gaafiin akki jettu, nuti ni uffannaa jetti obboleettiin teenya takka, banxaloola bal'aa fufurdaa jechuudha, bal'aa ka qaaman nu maxxanne. Biitti jirru tun warri wajji dalaynu yookaan dalaynuuf akka waan biyya kaafiraati ka isin dubbattutti hin jaalatanii. Isa kana uffachuu yoo firraa lafa keenya hoggaa ala yaanuus dilii nurra ni jirti, isaan immoo nurra jirtii jetti. Subhaanallah, isinirra jirti. Wannummaan biyya kaafiraa dura si geeysa hin jirtu, lamada kaafiraa wajji wanni si dirqa hin jirtu. Risqii waasi'a sanii booda sitrii ta'e iimaana keeti, diin keeti, wanni firraa lafa keeysuuf hin jirtu. Isaanuu masqala isaanii uffatanii diin keenya jedhanii yaaniini masqala isaanii isaanuu uffatanii deemanii, ati wannummaan isaanuu saliiba fannifatanii qoma deemanii, diin kee lafa keeysuuf hin jiru jechu. Diliin sirra jiraa jechu. Isaan maaltu irra jira? Isaan duraanuu kafranii. Sirra jiraa jechuu. Ati ta muslima taatee huccuu tee lafa keeysu sirra jirti. Yoo sanii alatti hin taane fageeysi jechuudha, gartee birraa biraa fagaadhu. Ammallee gaafiin isii akki jettu, subhaanallahi aladiim, hoggaanii fi gartee nyaannu foon kana bakkarraa dhufu hin beeynu, waan qalu hin beeynu. Maxaama muslimaa hogguu barbaannee dheyne ammas naman salaanne qalan hin jaani, kana malee hin jiru jaani, akkam taanaa? Tamaam, akki taatan haraami jechu. Biyya kufrii cufatti amma ableedhaan yahuda nasaaraan hin qaltu, murtaddiidha, isin ilmaani deebite. Wanni gartee horii cufaa warshan nayxeete dhawee ajjeese gargar qala takka. Kanaafuu foon san haraami jechu. Karkarroodhaas harreedhaas numa qalatanii nyaatanii jechu. Keessaa'uu biyya faranjii faa isaan wanni ilaalan, wanni tuni qaama namaa ni dararti fayyaa moo hin darartu? Yoo qaama fayyaa hin dararre duniyaa tanatti irran kaayyanne, shari'aa khilaafti. Manatti immoo nuuf fidanii manattis numa nyaannaa, kaalaa sun shakkinee dhiifne jetti. Cufumaa dhiisuutu sirra jiraa jechuudha. Horii dhawanii ajjeesanii kaalan maxacamatti nyaachuu lakkiftee fi kani manatti sii fidanii nyaattu sanis tokkumaa jechu. Duuba akkamit jiraanna yoo jette, lukkuu faa qaladha yookaan maallaqa waan dalaydan saniin bakka sanii jijjiirradha, re'ee bitadha, qaladha. Qalmiti dubartiitis halaali, dhiira qofaa miti. Dhiiraa fi dhalaanis yoo qalan shari'aan hin dhorkineeti, nyaadhaa jechu. Gaafataan tokko akki jiru, baarakallahu fiikum, Ramadaan keeysaan ani macasiyaa gurguddoo dalage, akkamittiin toobbadhaa ja'a. Yoonii fi kani gartee jaartii teetii wajjiniin itti ida'amtu taate, guyyaa 60 walit dhaabdee soomanta yookaan miskiina 60 nyaachifta jechu, baarakallahu fiikum. Yooniif immoo intala nikaa sir gartee si hin qabnetti kani zinaa dalaydu taate, marraa 100 dhawamteeti amata tokko biyya sanirraa fageeffamtaa. Toobbaan teetis gartee Ramadaana san qadaa kafaluudha jechu. Waa sadii adabni sirra jira. Wanni hujiin san fokkattuu taateef shari'aan islaamaa adaba gartee oowwaa kana namarra buusti jechu. Gaafattuun takka akki jettu, ammaas gaaf tokko wajjii maltooyneeti nama tokko noolii nurraa baasee jechu, muwaasalaata makiinaa narratti dili jiraayii jetti. Yoo liqii sii kanne haqasa akka goote godhii kanniifi. Yoo umrii kan hin agarre taate sadaqadhuufi jechu. Tamaam, yoonii fi umrii kan hin garre taate isa saniif sadaqadhu jechu, yookaan dandiyame taanaan haqa namaa san galchiifi. Obboleettiin teenya takka ammas gaafiin sii kiyyattu, abbaan kiyya maallaqa kiyya nyaatuun fedhu, namnilleen innilleen, ani dhoyseetuun ummaa tiyyaa fi firaa ergaa, diliin narra jirti. Inni khayri si yaade akka waa guduunfattee baru waa takkaan geggaltuufi gartee ati haqa kee yoo kannite diliin sirra hin jiru. Ammoo abbaa kee garaan hammeeysinii, amrii isaan khilaafinii. Irra guddaan shamaraa gegguureen maallaqa fixee guyya gad bu'e arrabsuu ta'anii goda seenan hin qabani. Waan dande'anis gargaaranii macquula, waan kaan maallaqa jabeeyfatuudha. Ammallee gaafiin isii akki jettu, baarakallahu fiikum, obboleessa kiyya tokko walitti aarreeti baatii lamafaa tilfoona narraa cufate, ammoo isaan na miidhe, maali hukmiin shari'aa jetti. Gartee dhiifama godhiifi, faman afaa wa aslaha fa ajruhu ala Allah jee. Akkasitti gartee ati dubbisii, yoo inni si dide immoo salaamtaa jetteeni ittuma dhiisi, diliin isarra jirti. Tayyib, gaafiin ammaas akki jettu, maallaqa kiyya marii abbaa kiyyaatiin malettiin sadaqadhee masjiidaafaa kanna narraan jibbu na gartee diliin narra jirti jetti. Rabbiin Quraanatti kiju Suuratul Furqaan keessatti, harkaas hin jabeeyfatina, harkaas hin diriirsina, jiddu galattahaa jee. Dureessi warri miskiinni alayyaatan kuni waa sinqeeyfattanii galuuf deemtan, achittis jam'iyyaa taaniif, achittis gargaarsa masjiida, achittis yatiimaaf, achittis gandaaf, achi ka dhukkubees mustashfaa biyyaa isini bilbilate kannattan gaarii, booda sheenooytanii jechu. Ammallee waan gadiin buutan dhabuu teeysanii if quba qabaadhaa. Isin haa tiysuu, kannachaa guduunfachuun isin irratti haa jiraattuu. Kuni nasiyaa kootii jechu. Baarakallahu fiikum. Waan ajaa'ibaati jira bakka kana. Ammaas gaafiidha, mee itti deebinaa. Takka tan gandi salaata sadiiuma salaatanii salaata natti hin dhiisan jettuu jira. Waqtii sadii jechuusiiti sun baaxiniyyaadha, biraa fagaadhu. Halkaniin qadaa kafalaa jetti san kaafira. Ummanni isin kafarsiisini, ati salaata dhiisuun kaafira taata, mee biraa fagaadhu jetti. Biraa fagaadhu jechuudha, gartee akka taate tahi. Amma kan irra dhaabnu gaafii 352ti. Hangaanii fi inshaa Allah isa hafee walit deebinutti jabaadhaa, dhaggeeffadhaa, buufadhaa, zaakiraa keessattis kaayyadhaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu.